የ3 ዓመት ሕፃን ልጅ ቅዱስ ቂርቆስ ደረሰላት። ወደ እግዚአብሔር ጸለየ። እናቴ እንዳትፈራ አድርጋት እግዚአብሔር ሆይ፣ እናቴ ወደ ኋላ እንዳትመለስ አድርግልኝ ብሎ ወደ እግዚአብሔር ጸለየ። እናቱንም እንዲህ አላት፣ እናቴ ሆይ አትፍሪ አላት። እናቴ ሆይ አትፍሪ። ሦስቱ ሕፃናትን መልአኩን ልኮ ያዳነ እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው አለ። ሦስቱ ሕፃናትን አናንያን፣ አዛርያን፣ ሚሳኤል የሚባሉትን ሦስቱን ሕፃናትን ከሚነድ እሳት መካከል እሳቱን አቀዝቅዞ ያዳናቸው አምላካችን እግዚአብሔር ከእኛ ጋር ነው። እናቴ አትፍሪ አላት። Haadha koo hin sodaatin jedhe. Haati isaa gidiraa argite yeroo isheen sodaattetti, dhiphina irra ga'u ilaaltee yommuu isheen sodaattetti, seenaa yommuu dubbifnu bishaanni danfu sun jedhe akka kakawwisaa fi bakakkaa gannaa ture jedha sagaleensa. Dhundhuma 12 achi ol utaala ture jedha bishaanni danfe. Kana yommuu argite haati daa'ima kana mucaa koorra gidiraa ga'u jettee yaadde. Foon koorra gidiraa ga'us jettee yaadde, hin sodaatte. Kiristaanummaa seerraa dudduubatti deebi'uudhaaf yaadde sammuu seetti. Yeroo kana mucaan isheen akka biqilaatti amantaa isa obaasaa guddifatte. Yommuu aannan isaaf laattu sagalee Waaqayyoo sitti himaa guddifatte. Yommuu bishaan itti qabdu sagalee Waaqayyoo isa jiraataa itti himaa guddifatte. Amma isheedhaaf ga'e daa'imni waggaa 3. Akkana jedhee fuula Waaqaa dhaabate. Yaa Waaqayyo gooftaa koo jedhe. Haati koo sodaatteetti, sodaa seetis hin argita. Jajjabeessaan siisitu jajjabeessa, haadha koo naa jabeessi jedhe. Gidiraa kana ilaaltee dudduubatti akka isheen hin deebine. Dhiphina kana sodaattee akka isheen kiristaanummaa irraa nafne, akka isheen mootummaa kee hin dhabne jedhe. Haadha isaatti immoo galagalee akkana jedhe. Yaa haadha koo hin sodaatiinii, daa'imman sadanii Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'el jedhaman kan fayyise Waaqayyo inni amanamaan anaaf si wajjiniinis jira. Bishaan danfaa kana keessaa nu fayyisuu danda'a. Wanta ta'eedhaaf homaa hin sodaatiin jedhe haadha isaatti hime. Yeroo kana qulqulleettii Iyyaluuxaan laphee ishee jalqabaatti deebite, amantii ishee duraatti deebite. Kottu mucaa koo, hin sodaadhu jette. Ati egaan sichi jette. Abbaa kooti malee mucaa koo miti, anis immoo mucaa keeti jette.